Biiftuu baatu yeroo dansaan dhufe ka'a haa barannu. Biiftuun saatawaan gammada jirti isin waliin barachuuf baay'ee hawwiteetti. Biiftuun barachuu jaallatti gaaffilee gaafatti gaaffii yoo qabaatte tasaa hin calliftu. Biiftuun gammaduudha waan barattuu fi barnoota yoo jaallattan baradhaa. Biiftuun barachuu jaalatti. Keemboo sololoo. Akkam nagaa jirtu? Anii fi harmeen har'a wajjin gara gabaa deemaa jirra. Harmee wajjin gabaa deemuun namatti tola. Biiftuu ko gabaa namni waan baay'atuuf yeroo hunda na cinaa deemuu qabda. Kana alatti baduu dandeessa. Tole? Tole harmee. Burtukaana namatti tola. Biiftuu kophaa kee fiigdee deemuu hin qabdu. Wanti ilaaluu barbaaddu yoo jiraate natti miti wajjin deemna. Tole harmee. Ani burtukaana baay'een jaalladha. Isinoo fuduraalee akkamii jaallattu? Namatti tola. Biiftuu argitee barreeffama kana. Kuusaa burtukaanaa jedha. Akka tasaa yoon si jalaa bade as jala taa'i na eegi. Dafee akkasii argadhuuf. Harmee ani hin badu hin yaadda'in. Paa paappaayyaa. Maa moosee. Kaa kaarotii. Harmee! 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 Wayii! Salphadhe! Harmeen na jalaa badde! Harmeen koo isinitti mul'atti? Maal laawayyaa? Baay'ee sodaadheera. Gara qe'ee kitaabaa haa deemnu. Harmee koo akkan argadhuuf kitaabni na gargaaru qe'ee kitaabatti kan argadhu isinitti fakkaata? Eeyyee. Namatti tola. Kottaa wajjin gara qe'ee kitaabaa haa deemnu. Gara qe'ee kitaabaa gara qe'ee kitaabaa nuti deemuufi gara qe'ee kitaabaa gara qe'ee kitaabaa gara qe'ee kitaabaa ammuma deemuufi rakkoo hiikuudhaafi furmaata argachuuf kitaabni nuuf jiru qe'ee kitaabaa keessa. Ee dubbisuu ni jaallanna dubbisuun rakkoo ni hiikna gara qe'ee kitaabaa gara qe'ee kitaabaa nuti deemuufi gara qe'ee kitaabaa gara qe'ee kitaabaa gara qe'ee kitaabaa ammuma haa deemnu kaa. Qe'ee kitaabaa, qe'ee kitaabaa, maaloo kitaaba har'aa natti himi. Keemboo sololoo. Sololoo jechuun maal jechuudha? Dheeraa. Amma seenicha haa dubbifnu. Haati simbirroo sololoo jedhamtu killee lullugee lama buufte. Lullugeen maali? Luluffeedha. Haati simbirroo killeewwan buufte hanga cuucii ta'anitti mukicha gadi jedhe irratti hammattee teesse. Guyyaa hedduun booda killeewwan simbirrittiin hammatte yeroon geenyaan killee caccabsanii cuucii ta'anii ba'an. Haati simbirroos waan cuucoliin irra rafan itillee qopheessiteef. Itillee itillee maali? Itilleen kan irra rafani. Cuuciin isheen tokko buburree taate. Isheen kaan immoo dheertuu taate. Haati isaanii cuuciiwwan isheef maqaa moggaasuu barbaadde. Cuucii ishee buburree kittoo gabaabduu jetteen. Cuucii ishee dheertuun immoo keemboo sololoo jetteen. Yommuu isaan waamtus kittoo buburree fi keemboo sololoo jechuuni. Maqaan isaanii namatti tola. Mee isinis kittoo buburree fi keemboo sololoo jedha. Kittoo buburree fi keemboo sololoo. Keemboo sololoo. Keemboo dheertuu. Akkam dheertuudha. Haati simbirroo cuuciiwwan ishee kittoo buburree fi keemboo sololoon aduun akka hin gubneef gaaddisa hojjetteef. Achis Haati cucuwwanii akkas jetteen. Nyaata dabalataa isinii fidee dhufa. Hangasitti guruu akka hin deemne ruumichi dhufee isin fudhachuu danda'a. Akka hin beelofneef waan isaan nyaatan boloqqee keetteef. Kana booda nyaata barbaacha barrisuu jalqabde. Har'a jechoota hin beekne hedduutu jiru. Boloqqeen maa inni? Boloqqeen akaakuu midhaan dheedhiiti. Keemboo sololoon yommuu harmeen ishee barristu argite isheenis barristee deemuu barbaadde. Obboleettiin ishee kittoo buburreen akka hin deemne kadhattus keemboon sololoo Akka haadha kootti naanna'aan barrisa. jetteen. Keemboon yommuu barrisuuf kaatu itillee gatte. Boloqqeenis jalaa bittinnaa'e. Dibaabeenis jalaa kufe. Balali'uuf yoo jettu dameen mukaa bubbu'ee rurrukute. Achuma mucucaattee laga cinaatti kufte. Akka tasaa roobni cimaan roobe. Keemboon sololoonis baay'eetti qorre. Rumichi dhufee na nyaata jettee sodaattee jechaa boosse. Keemboon akka koo gorsa haadha ishee hin dhageenye. Haati Keemboos otoo jooraa jirtu boo'icha cuucii ishee babababababa jedhu dhageessee battalumatti gara Keemboo sololootti barrisuu dhuftee lagicha qarqaraa ishee kaaste. Itti aansuun itillichaa fi dibaabee kukkufanis sirreessitee keesse. Cucuwwan isheef nyaata erga kenniteef booda akka itti oowwuuf isaan hammatte. Keemboonis haadha isheen Harmeetoo waan ati naan jette dhaga'uu dhiisuu kootiin dameen mukaan irratti kufe bokkaanis natti roobe. jette. Haati isaanis kittoo buburree fi keemboo sololoon Hanga guddattanii koluun keessan jabaatutti wanta ani isiniin jedhu dhaga'uu qabdani. jetteen. Keemboof kittoonis Tole harmee koo. jedhanii. Kitaaba baay'ee namatti toludha. Anis wanta harmeen naan jette sirriitti dhaga'uun qaba ture. Harmeen yeroo hunda na cinaa deemuu qabda jettee turte. Kan biroo hoo? Kuusaa burtukaanaa. Sirriidha. Harmeen yoo si jalaa bade kuusaa burtukaana jedhu biratti na eegi jettee turte. Baay'ee isin galateeffadha. Ammuma gara gabaatti haa deebinu. Kitaaba har'a arganneerra. Kitaabni har'a eenyu isaa kana. Kitaaba kana waliin dubbisuun baay'ee barana. Maaloo waliin taanee haa dubbisnu. Tokko lama sadi haa jennu dubbisuu ni jaallanna. Ammas tokko lama sadi dubbisuu ni jaallanna. Kitaabicha har'a waliin taanee dubbisna. Dubbisuun rakkoo guyyaa har'aa hiikna. Dubbisuu jaallanna. Dubbisuun rakkoo hiikna. Kuusaa burtukaanaa kan jedhu isinitti mul'ata? Maaloo yoo argitan natti himaa tole? Kunooti. Galatooma. Harmeen akkuma natti himte achi deemee ishee eega. Harmee! Biiftuu ko naa dhuftee intalatu. Ani numaa hanga dhumaa na jalaa badda jedhee sodaadheen ture. Harmee! Harmee! Dhiifama guddaa. Na biraa hin fagaatiin yeroo naan jettu sirriitti si dhaga'ee si bira taa'uun qaba ture. Sirriidha biiftuu ko. Na wajjin yeroo hundaa turi jechuun koo bar kanaaf akkanatti na jalaa baddee balaarra na jalaa buuta jedheeti. Baay'ee dhiifama harmee. Yeroo hunda aniif abbaan kee kan siin jennu sirriitti yoo dhaga'uu baatte balaarra nu jalaa buuta biiftuu ko. Tole harmee koo. Har'a waan ani sitti hime tokko sirriitti dhageettee jirta. Dhugaa? Eeyyeen yoon si jalaa bade kuusaa burtukaanaa kana jala taa'i kan siin jedhe waan dhageetteef gammadee jira. Ahaa! Gorsa kee osoon hin dhageenye ta'e wal hin arginu ture. Eeyyan biiftuu ko. Yeroo hundaa kan sii gorsu waan siif gaarii ta'edha. Tole harmee. Amma gara mana keenyaa haa deemnu. Tole harmee koo. Maaloo yeroo takka hangan hiriyoota kootiin nagaatti jedhuun na eegdaa? Sirriitti intala too. Waan na gaafatteef natti tolee jira. Kitaaba Keemboo Sololoo jedhu nu wajjin dubbisuu keessanii fi harmee akka argadhuuf waan na gargaartaniif baay'een isin galateeffadha. Isinis yeroo hunda wanta maatiin isin jedhan sirriitti akka dhaggeeffattan isin amana. Isinin jaalladha. Nagaatti.